Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan, dhageeffattoota keenya ka keeyriidha? Alhamdulillahi rabbil aalamiin, faaruun ka rabbii kennaati. Qissaa takkan isin himuu fedha. Qissaan tun Abu Hureyraa irraayyi radiyallahu anhu, rabbi isarraa jaalatu. Gaafa inni du'u ummanni muslimtootaa walitti qabamaniiti Abu Hureyraa radiyallahu anhu bira dhaqan. Bira dhaqanii ummata marsee bira taa'u kanaan biratti isaa boo'u argan. Maaf boottaa je'anii gaafannaan, Abu Hureyraa radiyallahu anhu waan jedhe: "Jaalalli dunyaadhaan an boochifne," jedhe. "Laa abkii lihubbi duniyaakum," jedhe. "Jaalala agartee dunyaa teessaniitiif jecha boo'utti hin jiru," jedhe. Maaliif boottaree jennaan, walaakin lisafarin ba'iidin laa zaada fiihi, immootuu imaltuu dheertuu takkan deemutti jira, imaltuu saniif an agartee siinqiin qabu, santuu na boochisaa jedhe. Maal itti baana? Ganda aakiraati ka fuula itti deebi'e san jechu. Gama ganda aakiraa deemuufiin deema, kanaafuu agartee ka isii saniif siinqii hin qabu, kanatuu na boochisaa jedhe radiyallahu anhu. Yoo Abu Hureyra radiyallahu anhu, leenci hadiisaa sun jechaadha, akka kana ka ta'u taate, yoo Abu Hureyran radiyallahu anhu, leenci hadiisaa sun, akka kana ka ta'u taate, nuti akkam jirraa uf laaluun barbaachisaadha duuba, yaa obboleewwan keenya. Kanaaf yeroon agartee saammatan amma duuba, yaa obboleewwan keenya, yeroon saammatan amma. Rabbii warra agartee dalagachuu beeku rabbi nu haa godhu. Jabaadhaa ibaadaa teessanitti, osoo guyyaan akka Abbaa Hureeyratirra dhufe sun isinitti hin dhufne, osoo seenawuun agartanii kaa nurra hin dhufne, ammaan kana daddafuu nu barbaachisa duuba. Abu Hureeyraan agartee walaakin li safarin ba'iidin laa zaada fiihi jedhe. Imaltuu fagoo takkan deema, imaltuu saniif agartee siinqiin qabuu jedhe. Nuti siinqii maal qabna duuba ka akkanatti dachaanee teenu? Ka halkan rafaa bulu. Ka guyyaallee agartee ka waan jiruu adduniyaatiin yoo ta'e malee waan aakiraatiin shaagaluun keenna xiqqashaadha. Duuba maal abdannee teenna duuba, yaa obboleewwan keenya? Kanaaf hojitti haa bobbaanu, haa soommannu, haa salaannu, zakaa haa baafannu, haa sadaqannu, hajjii haa goonu, umraa haa goonu. Waan keeyriidhaa agartanii ta silaa shari'aan nuu dubbatte haa dalaynu, waan hamtuu irraa haa fagaannu. Kanaan agartanii ibaadaa rabbiititti dhiyaannee akka rabbi biratti milkooynu haa taanuu isiniin jedha. Haadhaa wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Share share walii godhaa, keeyrii tan agartanii wal dhaqqabsiisaa, wal dammaysaa isiniin jedha duuba.